Mobaayila numa qabnaami? Marhaba. Wayni isin gaafachuu deema. Mobaayila kana yoo gargala chaarjii itti guutuu baatte guyyaa tajaajila ni kenna? Maa ustan? Hin kennu. Yoo itti bilbila jedhan akkam jedha? Eeti kami booti? Aboo edaa nama dhiira boodarra aane wallahi. Maaliif na gataan oolteeti? Tirraa hiqqabbaluun jaa. Yoo waa'uu ka agalgiloot maal jedhanii afaan Amaaraa hedduun beeku. Tajaajila irraa ala hin jiru. Naafi atis akkasuma. Ruuhiin tun galgala irraa, ganama irraa, salaata shanan irraa yoo chaarjii itti hin goone mobaayila chaarjii fixe taate. Mobaayila chaarjii fixe yaamina hin qeebalu. Namni iimaan isaa chaarjii fixe hayya ala salaa hin dhaga'u. Hayya ala salaa hoggaa yaasin jee xirri ayi qabbaloom jaa kasaate. Khatabi naziiba. Khatabi. Chaarjiin qabu bakka taa'u irraa ol ka'uu hin danda'u. Ka'uu hin danda'u. Hayya ala falaa xirri ayi qabbaloom. Kana. Wanni har'a